Maqaa Waaqayyoo kan Abbaaf kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Sada Waaqa tokkootiin nagaan isin gaafadhaa. Namoonni baadiyyaa magaalaa fagoodhaaf dhiyoo jirtan, ala keessa jirtan daqiiqaa yartuu sagalee Waaqayyoo isinii qooduudhaan wajjiniin Waaqayyoodhaan kadhannaa. Isa dura garuu mee daqiiqaa yartuu Waaqayyoon galateeffannaa, Waaqayyoodhaan kadhanna akka nutti dubbatuuf. Qulqulluudha Waaqayyo gooftaan maccaa lafti hundumtuu galata isaatiin guuteera. Teessoon isaas waaqarraa laphee cabaadhaaf yaada gaddeebi'aa kan qabanitti dhiyoodha. Gaddanii warra cubbuu isaanitti matan Waaqayyo isaaniin dhagaa jedhame sagalee keetiin akka caafamee jiru. Qulqulluu mootii waaqaaf lafaa guddaa guddifnee baay'ee baay'ifnee si galateeffannaa maqaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Yaa Waaqayyo gooftaa lafee cabuu dhiiga dhangala'u fooniif lubbuu addama nu oolchitee yaa gooftaa salphinaaf qaanii nu oolchitee barruu harka kee gubbaa irratti nu baattee araaraaf ayyaana kee nu wajjin taate yeroo kana waan nu geesseef si haa galatu. Yaa Waaqayyo gooftaa maccaa amma si galateeffachaa sin kadhadha'oo warri sagalee kana dhaggeeffatan alaaf keessaa fagoodhaaf dhiyoodhaa Haroophaadhaa Eeshiyaadha Jaarmanii Ameerikaa Kanaadaadhaa Dubaayiidhaa Saawudiidhaa Beeruutiidhaa eeyyee Itoophiyaa keessaa Itoophiyaadhaa ala warra amma sagalee kana dhaggeeffatan maqaa ilma kee Kiristoos Yesuusiin dubbiin sagalee kee amma dubbatamuuf jiru kun jireenya isaanii irratti akka hojjetu fedhaaf jaalala keenyaaf haa ta'u. Sagalee isaa erga isaan fayyisee boolla du'aa keessaa isaan baase jedhaa. Sagalee kee amma dubbatamaa jiru kanaan maqaa Yesuus Kiristoosiin boolla du'aatii haa ba'an. Namoonni baay'een yaaddoo keessa jiran, namoonni baay'een gidiraa keessa jiran, namoonni baay'een dhukkuba keessa jiran, namoonni baay'een qorumsa garaagaraa keessa jiran sagalee amma dubbatamu kanaan haa fayyan. Maqaa ilma kee Yesuusiin nu gargaari. Ameen. Sagalee Waaqayyoo daqiiqaa yartuun isiniif qooda. Wangeela Maatewos boqonnaa 6:25 sagalee Waaqayyoo wajjin ilaalla. Jireenyatu caala jireenya kee eeggadhu mata duree jedhu wajjin ilaalla. Jireenyatu caalaa jireenya kee eeggadhu. Namoonni baay'een buddeeniif jedhanii jireenya isaanii dhiisaniiru. Namoonni baay'een uffataaf jedhanii jireenya isaanii dhiisaniiru. Namoonni baay'een bibillicii biiftuu kanaa gadii waan amma argamee amma dhabamuuf jedhanii jireenya isaanii waan biiftuu kanaa gadiitti geeddaraniiru. Kanaaf jireenya eeggachuu jechuun gatii guddaa kan kanfalchiisa. Gooftaa Yesuus Kiristoos akkas jedhe, ani karaadhaa, dhugaadhaa, jireenyaa jedhe. Jireenyi, karaan, dhugaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin malee hin jiru. Yesuus Kiristoosiin malee jireenyi hin jiru. Jireenya jechuun salphaa miti. Jireenya jechuun ulfaataadha. Jireenya fi eeggachuu jechuun gatii guddaa nama kanfalchiisa. Jireenya fi eeggachuun beela qaba. Jireenya fi eeggachuun dheebuu qaba. Jireenya fi eeggachuun arrabsamuuf ari'atamuu qaba. Jireenya fi eeggachuun beelaaf dheebuu qaba. Namoonni baay'een waa'ee jireenya kanaa gaafatti dubbatamu salphisanii yaadu. Waldaan kiristaanaa waa'ee jireenya mootummaa Waaqayyootti galuu, waa'ee jireenya bara baraa barsiisuun ga'ee ishiiti. Kana waan isinitti himaa namoonni baay'een onlaayinii kanarraatii Feesbuukii, Yuutuubii akkuma kana tiiktookiidhaan na dhaggeeffattan hordofnoonni keenya ergaa guddaa tokkoon isinitti hima. Maqaa Yesuus Kiristoos hojjetaa Waaqayyoodhaan jireenya keessan eeggadhaa. Jireenyaaf jettanii har'a buddeen nyaachuuf, har'a uffachuudhaaf, har'a nyaattanii dhuguudhaaf, har'a gammaduudhaaf, gammachuu daqiiqaa 10, gammachuu daqiiqaa 5, gammachuu guyyaa tokko, gammachuu halkan tokkoof jettanii, jireenya biiftuu kanaa gadiif jettanii warri jireenya keessan gattan, jireenya gaafa isiniin jedhu, macaafni qulqulluun, macaafni 66 anaaf isiniif caafame, 67ffaan jireenya keenyadha. Rassinii deebi'aa na dhaggeeffadhaa. Macaafni 66 unuuf caafame, 67ffaan jireenya keenyadha. Jireenyi maallaqaan hin argamu. Jireenyi godoo biiftuu kanaa gadii godoo isa lafarraa miti bordii gameen ijaaramu. Jireenyi jireenya bara baraa of keessaatii qaba. Ergaa guddaa tokkoon isinitti hima. Yesuus ilmi Waaqayyoo akkas jedhee na wajjiniin ta'a. Waan nyaattanii fi waan uffattan
akkuma kana waan dhugdaniif hin yaaddayinaa. Uffatarraa dhagni hin caala, nyaatarra immoo jireenyi hin caalaa. Maatoos boqonnaa 6 lakkoofsa 25 mata duree akkas jedhu wajjin laalaa jira. Jireenyatu caala jireenya kee eeggadhu. Gooftaan Yesuus akkas jedhe waa'ee guyyaa isa boriif hin yaaddayinaa. Guyyaa inni boriifuma isaatiif iyyuu hin yaaddaa'ooti. Waan nyaattan waan dhugdaniif hin yaaddayinaa. Dhagna keessanitti waan uffattaniif hin yaaddayinaa. Jireenya jiraattaniif hin yaaddayinaa. Uffatarraa dhagnatu caala, nyaatarra immoo jireenyatu caala. Haleluuyaa. Yesus Kiristoos anaaf isiniin haa gargaaru. Namoonni baay'een akkas jedhu waa'ee jireenyaa gaafatti dhugaa baatan. Har'a nyaadhee dhugee, har'a uffadhee, har'a gammadee, har'a fataa jedhee, har'a zanaa jedhee, yoon du'e maal rakkina qaba? Waa'een jireenyaa naan laallatu jedhu. Haleluuyaa. Namoonni baay'een foon isaanii gammachiisuudhaaf, jireenya biiftuu kanaa gadii keessatti gammadanii boqotanii jiraachuudhaaf jedhanii jireenya isa waaqarraa dhabaa jiru. Namoonni na dhaggeeffattan sirriitti na caqasaa. Maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naazreetiin jireenyi bara baraa anaaf isiniif haa galu. Yesuus hin dhufa. Haleluuyaa. Yesuus hin dhufa. Otooti karaarra deemtu sitti dhufuu danda'a. Otooti mana bunaa teessu sitti dhufuu danda'a. Otooti mana puulii dhaabattee jirtu sitti dhufuu danda'a. Otoo taaskii keessa jirtu sitti dhufuu danda'a. Akka diingataati dhufaatiin ilma Waaqayyoo. Otooti mana hoteelaa teessu sitti dhufuu danda'a. Otoo sirbitu sitti dhufuu danda'a. Otoo ejjitu sitti dhufuu danda'a. Otoo dhugdee machooftu sitti dhufuu danda'a. Waa'ee jireenya Waaqayyoo, waa'ee jireenya bara baraa yaaduun sirra jiraata. Otoo ati waan isa biiftuu kanaa gadiidhaaf jettee fiigdu mootummaa Waaqayyoo si darbuu danda'a. Kanaaf gooftaa Yesuus akkas jedhe. Otoo isin as jettanii achi jettanii sirbitoonni fi ejjitoonni, dhugdoonni, machooftonni isin booddeedhaan dhufanii isin dursanii jireenya bara baraa akka hin dhaalleef of eeggadhaa. Haleluuyaa. Obboleessa koo jireenya kee eeggadhu. Obboleettii koo jireenya kee eeggadhu. Jireenyatu caalaa jireenya kee eeggadhu. Inni xamma fiigaa jirtu kun si dhiisee darbuuf jira. Malkiin kee hin darba. Qabeenyi kee hin darba. Inni xamma argachuudhaaf jetteettiin obboleessa kee ajjeeftu kun si dhiisee deema. Ati dhiiftee deemta. Jireenya kee eeggadhu, jireenyatu caalaa. Haleluuyaa. Waaqayyo isa dhageenya nuuf haa eebbisu. Guyyaa biraa mata duree kanaan itti fufna. Amma garuu Waaqayyoodhaan kadhanna. Gooftaa keenya, Fayyisaa keenya, Yesuus ilma Waaqayyoo, dubbii amma nuu ergite kanaaf sin galateeffadha. Maqaa Yesuusiin galanni fulfinni siif haa ta'u. Sagalee isaa ergee isaan fayyise. Boolla du'aa keessaa isaan baasedha sagaleen kee. Warri amma sagalee kana dhaggeeffatan eessa akka jiran, maal keessa akka jiran, maal gochaa akka jiran, eessatti faarfannaa akka gatan, eessatti lallaba akka gatan, eessatti raajii akka gatan, eessatti yaa Waaqayyo gooftaa macaa ergaa isaan keessa abjuu isaanii akka gatan dhaabatanii akka of ilaalaniidhaaf sagalee kanaan isaaniif kadhadheera. Sagalee kanaan dhufaa ilaalan. Araarri keef ayyaanni kee isaan wajjiniin haa ta'u. Yaa Waaqayyo sin kadhadha. Namoonni sagalee kana dhaggeeffatan Facebook irra, YouTube irra, TikTok irra, kallattii garaa garaatiin namoonni sagalee kana dhaggeeffatan ilma kee Yesuus Kiristoos namicha Naazreetiinis kadhadha. Har'a waaree kana booda dhaabatanii of ilaalanii gara mootummaa keetti, gara jireenya bara baraatti akka deebi'aniidhaaf maqaa Yesuusiin isaan gargaari. Ana dubbii kee dubbatillee na gargaari. Kana hundumaa waan gootuuf si haa galatu. Maqaa namicha Naazreetii Yesuusiin. Ameen. Ameen. Waaqayyo gooftaan macaa bara keessan, jireenya keessan haa eebbisu. Yoo fedhaaf jaalala Waaqayyoo ta'e guyyaa biraa mata duree kanatti fufnee wajjiniin barannaa. Shalom, shalom, nagaa Waaqayyoodhaan deddeebi'a. Nagaan nagaa.